درسي كرنفا برنوتا سيرة بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنوتا سيرة متدرين تدرين عامل هراء عام الحزن يوكين كان نبي محمد عليه الصلاة والسلام sababa isaaniitiin hortee lamaan bani haashimii baniil bani irratti qoqqobbiin taasifame irraa kaafamee booda ummataa wajjin walitti makatanii jiraachuu jalqabanii jarriinis rakkoo isaanii uumuu itti fufan. Egaan san booda rasuula rabbi alayhi salaatu jara kanaa wajjiniin eegaa achi keessaa bahanii booda. لكن من يكون شعبي بني طالب يساعده يقول بودا ابي طالب اتو باين ترين اقب ستيل اقب نيساني اتفو فيه دوتي ساني اتت افو يرو يعني اقب دوا قاف ساني اقب ستان إرغم أه ربي ابي طالب بره يرو سان ديمن ابو جهل جلمه في عبد الله ابن ابي اميه جلمه تو ergamaan rabbii wasiila isaaniitiin yaa wasiila koo laa ilaha illallah jecha jedhu kana jedhi jecha kanaanaan rabbi biratti sii falmaa jedhaniin. Jarri bira taa'aa jiran kun lamaan karaa abbaa kee jibbitaa jedhaniin. ergamaan rabbis dubbii kanatti dubbata jaris dubbii kana dubbatu abiy xaaliif xumura irratti. karaa abbaa koo karaa abdii maxxanabirirrattin hafa yaada jedhu ibse islimnaan fudhadhu karaa dhuma abbaa kootii kufurii shirkii sanarratti hafa kan jedhu gaafa ni ibsu erga maa rabbi aleehiis wassalaam yoo rabbiin nadhawuu baate siif kadhaa rabbi korra jedhan sana booda rabbiin quraana buusee nabiyyiifis ta'e muminotaaf hin ta'u isaanif hin ayyamamu. nama mushrika ta'e tokkoof araarama rabbiirra kalachuun eeganii du'e booda jechuudha otuma jarri fira dhihoo ta'anii jarri sun warra ta'uun ifa ifagalee kana jechuun ega kufurii irratti du'anii jechuudha soo lubbuun lafarra jiruu kan ibiddaa ta'uun namaan beekamu kufurii irratti du'un jalaa eega beekamee booda fira dhihoos yoo ta'an. Araarama Rabbiin kadhachuuf jaraaf jiraafi hin hayyamamuu jedhe Rabbiin quraana buuse hin abiyyiidhaaf hin hayyamamu jedhe.Itti aansee ammas yaa mohaammed ati nama barbaadde qajeelchuu hin dandeessu nama jaallattu jechuudha.Haata'u malee Rabbiin abbaa fedhee qajeelcha isaatu warra qajeeluuf malu beekaa jedheen ayyaanni kun adabbii yookiin gorsa isaaniif ta'e. xaalib kan inni baatii rajab yookiin ramadaana bara kurnaaffaa ergamummaa irra kaase nabiyyummaa isaan irra kaase bara kurnaaffaa keessaa jedhama sunis kan inni du'e qoqqobbiin irraa fuudhamee yookiin shi'aabii abe xaalib keessaa bahanii. otuu hedduun turin naannoo baatii jahaa qofa turanii booda du'ee jedhu abii xaaliif ergamaa rabbiitiif irree akkasumas tika ta'ee fi kan da'awaa kanarraa roorroo mushriktoota wallaaltoota warra gurguddaa ta'anii irraa ittisaa ture haa ta'u malee hanga xumuraatti diinal islaamiin fudhate yookiin amantii islaamaatti fudhate. milkaa'ina guutuu milkaa'uu hin dandeenye abbaas rabiyallahu anhu gaaf tokko ergamaa rabbii gaafatee ture wasiila kee maal fayyaddee ture argamaa rabbii sii raa eegaa ture sii raa ittisaa siif jedhee dallana ture jedhanii gaafannan ergamaa rabbisa kana jedhan cafee ibiddaa keessa yookiin cafcafii ibiddaa keessa jira.

Baruma kana jechuudha bara gurnaffaa eega abiy xaaliif du'e booda naannoo baatii lamaati yookiin guyyaa sadi qofa jedhama. Haga kana turtee duute isheen. Isheenis ammoo ministeera dhugaa kan ergamaan rabbii akka isaan da'awaa bakka hanga hanjabeessaa turtedha. Ergaa isaanii dhugoomsitee isaaniin gargaartee balaa dhufuu fi gadda dhufu irraa qoodattee wajjin jiraataa turte ergamaan rabbi aleehiisalaatu wasalaam yaada kana yeroo ibsan akkana jedhan gaafa namni natti kafare isiin natti amante gaafa namni na sobsiisu isiin dhugaa dubbattanaan jette qabeenya siina wajjin hirmaatte gaafa namni qabeenya na dhowwate ammooti. ilmoo nama biraarra naan kennine rabbiin isheerra naa kennee isheetuma haadha ilmaan kootiiti jedhanii eddoo ishii hedduu dubbatan kadijaan sadarkaa guddaa qabachuun hedduu dubbatama sana keessa jibreel aalaihiisalaam gaafa tokko orgamaa rabbiitti dhufe kadijaan qodaa nyaata qabu baattee dhufaa jirti gaafa siin dhuftee salaamtaa itti qarayi rabbirraa qarayii fiiti. salaamtaa rabbiin ishiidhaan jedha jechuudha tikkareel faqraa aleehi salama miirabbi haa jedha salaamtaa rabbii itti himi akkasumas ammoo jennataa keessatti mana irraa ijaarame kan wacaa fi iyya of keessaa hin qabne dadhabbii of keessaa hinqabne kan akkasiitu si qophaa'e jedhi gammachiisiini jedha wasuullee rabbi isaalee hisalaatu wasalaam. baay'ee ishee dubbatu baay'ee waa'ee du'aa kadhatuuf qalbii laafuuf yeroo yaadatan hunda horii qalanii yookiin re'ee qalaniitu hiriyoota shiitiif ergaa turan seenaan kadhijaa hedduudha rakkoorratti gaddaratti gadii daddabalamee rakkoon heddummaati eegaa abiy xaaliib du'ee booda abii xaaliibiif kadhijaa. Du'aanii booda mushriktoonni baay'ee rakkoo ergamaa Rabbi irraan gahan.Ergamaa Rabbi isaanitti dhagahame wanti isaan irraan gahamu kun.Rakkoon isaan irra ga'aa jiru kun isa duraaniirra xiqqaa ta'u illee ergamaa Rabbi baay'eetti dhagahamaa ture warri gowwooleen makka keessa jiraatan qoransota irraa kan ta'an biyyee fuudhanii mataa argamaa itti naqu. Ijoolleen durbaa ergamaa maa ijoolleen isaanii mataa isaanii irraa miccaniitu bo'u turan rasuuli rabbii wasalaam hin bo'iniyaan koo rabbiin abbaa kee kana ni tiksaa rakkoon irraan gahuu jedha kanuma gidduutti ammoo qorosoonni waan na jibbisiisu yookaan gaddisiisu hojjettee beektu. hamma abuu xaaliif duunaan karaan isaanii banamee waan jedhamu kaasanii dubbatu turan. egaa naannoo ji'a tokko turanii baatii keessa kadijaan duutee naannoo ji'a tokkoo jechuudha asoosla rabaayyi alaahi sallallahu ahiisi wasallam binti zamaaa kan jedhamtu fudhan isheen duraa ilma wasiila siitti heerumtee turte nama sakraan imni amarii jedhamu. Jarri lamaan warra dura bu'ee islimnaatti seene keessa turani gara habashaatti godaananii habashaarra deebi'anii dhufanii osoo makka keessa jiraatanii sakraan imna amri du'e gaafa siin qulqullooftu ergamaan rabbi ishii fuudhanii yeroo murtaa'e booda yookiin waggaa muraasa booda dabaree ishii Aishaaf dabarsite. Aisha kan kamfudan rasulu rabbi a.s.w. shawwal keessa ha ta umarai sau dafaɗani bude nan na waga takkoti jiɗama. makkati dubba ta ta ni gafasa na mucah waga ji'aturte? shawwal manattigal fata madinati shawwal walƙisa hijra bara takkowar fataure gafasa na shi ne sa waga

daawaa isaanii bakka hanga'uuf gargaarsa gaafachuu deeman. Miilaan deeman gaafa deeman atta qaamaa isaanii Zayidii haarisaatu Xaarisaatu wajjin jira ture. Karaa kanarratti irratti makka irraa ka'anii xaa'if yeroo deeman kana karaa kanarratti yookiin ammoo bakka isaan keessa darbanii deeman kana qabiilaa qabiilaa yookiin gosoota arabaa kadhas keessa jiraatanitti yeroo dhufan islimnaatti waamanii itti dubbataa keessa darban osoo deemanii warra banii saqiif jedhamu keessa dura bu'oota nama sadiitu jiru isa jara kana sadan bira deemanii islimnaatti waaman akkasumas na gargaara isliimnaa kana uummata ani gahaana bira dhaabbadhaan atumsaa jedhaniin deebii kennuu fi didan yookiin waan isaan barbaadan taaqabbaluu yookiin fudhachuu didan yaada hamaadhaan irratti deebisan. nabi muhammad Alayhi Salaatu Waasalaam, otuu haala kana gaggaafatanii hanga guyyaa kudhanii turanii achi keessa naanna'anii hunduma isaaniitti dubbatan haa ta'u malee warri xaa'iif deebii jibbisiisaa yookiin hamaa ta'e deebisaniif biyya keenya keessaa dafii ba'ii jedhaniin daa'immanii fi namoota wallaalaa walitti qabanii gaafa argamaan Rabbi bahuuf ka'u hiriira galchanii. akka isaan gaafa ergama harraabbi xaa'iif keessaa gara makkaatti deebi'uuf ka'uun ni kaan hin harraabsaa inni kaan ammoo dhagaadhaan itti darbata miila isaanii hamma madeessan tokko dhiigni qophee isaanii keessa hamma guutu tokko isaaniin rukutanis arrabsanis ari'anii xaa'iif keessaa baasan yeroo isaan akkas rukutan kana keessa zaydiimni haarisaan ofiin isaan ittisa ture. of dura qaba dhagaa yeroo furguuggisamu isa rukutee mataa isaa madaa baay'ee mamadeessu ture emma isaan dhaqanii dallaa yookiin lafa tamri otubaa fi sheeybaa gahanii achi keessa seenanitti duukaa deeman naannoo maayilii sadii kan fagaatu jechuudha xaa'if irra gaafa isaan dhaqanii dallaa sana keessa seenan namoonni dhiisanii biraa deebi'an erga rabbi ammoo gaaddisa tamrii jala tamri jalaa ta'an baayyee qalbiin isaanii cabdee isaan itti dhagahame du'aayi beekamaa kanaan rabbii isaanii kadhatan yaa rabbi ani gama keetti ni madha humna koo dadhabaa ta'e kana mala koo baayyee xiqqaa ta'e kana yookiin ammoo malli koo xiqqoo ta'u namni na tuffachuu kana yaa rabbi sitta ni madha yaa rabbi raaxmata namaa gootu. ati rabbii nama dadhabaa ta'eeti nama dadhabaa ni kunuunsita nama eenyutti nadhiifta yaa rabbi nama nan beekne kan natti dukkanaa'u moo kan fuula natti guuru jechuudha moo diina ofirkana galfatee nanyaaturkatti nadhiifta laata yaa rabbi yooti nattiin daldantu taate ani wama tokko nattiin dhagahamu nan obsa haa ta'u malee tika keetu nageenya ati naa kennitu santuu. naaf tola yaa Rabbi isa tunatti bal'hata. araara manaa kenni nagaa nagoni yaa Rabbi nuura fuula keetiitti baqadde dallansuun keenyatti bu'uu irraa atinatti natti daldaluu jibbaan keenyatti bu'uu irraa yaa Rabbi isa ittiin baqadda deebiin koo gara keetii hammatiin irraa jaallattutti mala si hin qabu dandeettii si hin qabuus malee yaa Rabbi jedhanii Rabbi isaanii kadhatan. Otuu isaan akkas jedhanii kadhataa jiranii san booda eegasaan qubatanii booda ijoolleen lamaan utbaa cutbaafi shaybaabni rabii'aan kun jarri kun lamaan erga maaraabbii arganii baay'ee qalbii laafani garbicha tokko kan kiristaana ture yookiin nasaaraa ture tokko maqaansaa addaas jedhamu itti erganii tamrii kana funaananii itti kennanii erganiif. ergama rabbi gafa tamri kana nyachuf kan bismillah jedani jalqaban sambo da nyatan addas birata ila la ture yokina mo birajra warbi yakana bar akas jedani nyatani jedeni jinna rasul rabbi alayhi salatu wassalam ate sarufti amantin ke mali jinnan amantin kristana biya nayna wajida mu iraqran fejedani Biyya namicha gaarii yuunus ibni Mattaa jedhamu moo jedheenin ergama rabbii takka na jedha. Innaan addaas maa akkamitti beektaa Yunus ibni Mattaa jedheenin ergamaa rabbii a.s.m inni obboleessa kooti na ture anis na biyyiidhaa jedhee seenaa Yunus ibni Mattaa qura'aan irraa itti dubbise. Eenyutti addaas namicha nasaaraa kanatti jechuudha garbicha anniisaati kanatti. san booda addaas Islaama jedhama jedhama.Rasulii Rabbii A.S.W dallaa kana keessa yookiin bakka qubatan sanaa ka'anii gara makkaatti deemuu jalqaban baay'ee ofitti gaddanii yaadda'a deemuu jalqaban gaafa dhufanii bakka qarnaan manaazil jedhamu gahan duumessi itti gaddiseessitee ergamaa rabbiitti jechuudha.Gaddisa sana keessaa Jibreel fi Malaayikaa tabbaatu jira ture. ittilan labnan ol ne Jibril akkas akasirin rabbi malaika tabbadi diigu sitti yarge jira waan barbado itti yajajadu jidanin akkati akkati a si jira malaikan tabbadigu gu salamta jidani nabi muhammadu

kana gidduutti rasuul rabbi caliisalaatu wassalaam xinnoo gaddi isaanii isaan irraa ka'ee of baran kuni tumsaa isaanii dhihaate ta'u deemsa isaanii karaa itti fufanii bakka naxlaa jedhamtu dhaqanii qubatan. achi keessa guyyoota muraasa turan osoo achi taa'aa jiranii yeroo isaan achi turan kana keessa rabbiin jinoota. akkanni akkasaan dhufanii qura'aana ergamaa rabbiirra dhaggeeffatan taasise osoo ergamaa rabbii salaata salaatuudhaaf qura'aana qara'aa jiranii dhufanii dhaggeeffatanii jinnoonni hedduun musliima ta'anii deebi'anii warra ummata isaanii gorsan ergamaa rabbiin barree ture haala kana sana booda xumura suuraa tol irratti buuse akkasumas suuraa jinniin irratti buuse akka jinnoonni kun amanan itti hime eega guyyaa muraasa. bakka nakhlaa jedhamtu ture achirraa gara makkaa deemuuf ka'e furmaataa fi cinqii keessa bahuun rabbi irraa eeggata rabbi irraa barbaada cinqii qoroshootaas rakkoo qoroshootni fidanitti sodaata achirraa qajeele haa ta'uu ga'aa mataa sababa guutuun qaba yookiin of eeggachuu qaba jechuu yaadanii gaafa makkatti dhihaatan bakka hiraa jedhamu dhaqanii turan. san booda nama ta'e erganii aknas ibni sharqii nama jedhamu waa itti ergaa himatan ummanni keenya nalolee jiraa jaarsummaa naaba yookiin ammo na tiksi alaaf tinaa itti gaafatamummaa koo fudhadhuu makkattiin deebi'aa jedheen aknas ibni sharqiin gaafate ibni sharqi maal jedhaa dhiifamaa jedheenin. ani nama gosa galaadha namni gosa galu tokko ammoo nama araarsuu hin danda'u itti gaafatamummaa namaa fudhachuun danda'u dhiifa suhel ibni amri nama jedhamutti erge inniinis dhiifama gaafate sababiinsaa ani bani aamir ibni lu'aayyiin jedhama achittiin gala gosti koo warra kana jarri kun ammoo ban ka'ab irratti warra ban ka'abin dhaqanii ijaarsummaatti ba'anii. Wa ta yi murtuken nun dandamani: kanaaf, ifa, managodi, jiɗe, sadafan ratti, na alayhi salatu wassalam, mutu'im ne a adigi na majid a mutu'irki. iniba ni na ofalin abu di manaaf gusti sa wakasi? abdi kuna abdi abdi ya sa hashe min abu di manaafi? abu di manaafi meeshaa isaa hidhatee ilmaa isaa siidhachiisee ergamaa rabbiitti ergee nufanii ergamaan rabbi haramma siidaa haramaa seenanii xawaafii godhanii rakaa lama salaatanii san booda gara manaatti galan muxaam ammoo ilmaa isaatii wajjiniin meeshaa isaanii hidhatanii eegu turan muca'im akka wabii ta'e nama kanaa nama mohaammedif akka wabii ta'e quraayishoota beeksise quraayishoonnis yaadichaa ta qabbalte. Quraashonni gaa kun yeroo ta'us gadi hin teenye falmiilee garaa garaa geggeessaa turani. Falmiin garaa garaa dur ture keessaa inni tokko raajii gaafachuudha. Raajii jechuun waan ajaa'ibaa waan namni gochuun dandeenye waan addaa gaafachuu faatu ture. Gaafa duraa erga akka akkan deebisne eega kanii booda akka... gaafi kana ammas deebisanii gaafatan waliin maryatanii walitti qabamanii ergamaa rabbii itti erganii nuti gurguddoonni quraayishii itti dubbachuu barbaannaa kottuu jedhaniin ergamaan rabbii isliminaatti galuu isaanii baay'ee waan dheebotaniif deemani kana rabbii yeroo ibsu. ta'uu keetu mala kan lubbuu kee keemiitu ta'uu keetu mala sababa isaan quraana kanatti hin amanneefi jedhee rabbiin irratti dubbata ariifataa deeman gaafa deeman maal jedhuun jarri kun gaafa argaman rabbiidha kan ati ajaa'iba waan ati nuttimtu keessa tokko ergamoonni waan ajaa'ibaa qabu. nabi muusaan ulee qaba warra samuudiif immoo immoo tu ergame nabi bilisaan nama du'e fayyisa ambiyoonni mallattolee garaagaraa qaba jetta mee kee maaltu jirame waan ajaa'ibaa yookiin raaji fidadhuu jedhaniin waan ittiin ergamummaa kee beeknu akka isaan yaadanitti.

Walaupun ia berikannya wara asyura darbek abridanu kasih jalanin. Ia katakan, akhirnya duduk betul, Rabbin Quranan, the day beser duduk betul. Ia ruakkan jalan kana jalan ini, waqsimu billaahijahada aimanim. Suri tika kata ni ɗugaɗa yaani sirriitti ka yoo mallattoon gafan kun nu ne ni amannaa aji itti agarsiisa, mallattoleen garsi tamriin yaani gafa kun a takiltin yoki jalisin gari sif ko ba ta qaba. ci yoki ke za'a qaba yoki ragadi balanga yookiin maleekaan rabbiifi maleekaan walqabatanii fuuldurumaan nutti dhufuu qabu yookiin manni warqeesi ijaaramuu qaba yookiin ammoo ati asii samiitti ol baate akka samiitti ol baate immoo samiirra kitaaba wayii fiddeennan dubbisuu qaamna malee akkasumaan ani erga baadha jennaan siinxaqa baalluu jedhanii kun ammoo gaaffii keenya guyyoonuu deebi'e m qajeelaa waan jedhamu kaasanii haasa'anii jennaanii. ربي ساكرتنا محمد عليه الصلاة والسلام أه... سندري قل إنما الآيات عند الله جديني إيه؟ ملتوليني ليني كان نفودا دو ربي براتي مالتو اسم بيكسي سي غافر غالين كنوفتني نفتني أمن تتوكي سمالتو اسم بيكسي سي انجروبر بر أمنون أمنانية وملتو كن rabbiin kadhannaan nabi muhammad a.s.m akka mallattoon kun isaaniif fidamu rabbiin jibreeliin ergee filannoo lama kenneef jarri kun yoo mallattoo isaan gaafatan kana isaaniif kennine yookiin raajiin kun yoo dhufeef jara keessaa nama muraasatu amanaa warri hafe ammoo ijaa akka fi kan azaabaa ta'u yookiin azaabaati bu'a yookaan ammoo toobaa. ulan toba isanif baname jennan tobatani debi u carra argatu isakan kan filatta malatton sani kenname fi gafa dinan balan tibu umo tobatani akasan arara marabbi tarika jelan carra kana barbadena lakki carra kana barbada jedin jede samboda gafi jerri akaset walirana kani gafa tani hamode bi kana kenni rabbin qul subhana rabbi wabbiin koo qulqullaahee halkuuntu illaa bashararra suulaa ani nama ergamaadha malee nama keessaan nama ergamaan ta'ee malee gochaa akka kana kan ofiif warraajii waan garaagaraa fiduu nama danda'uudhaan kana jechuun ani akkuma keessan nama waa fiduu waa dhiisuu waa dhabamsiisuu ni danda'u kun qooda rabbii qofa rabbiin qulqulluudhaan gochaa kana isa harkatti qabuun ni danda'amu ani kan isinirraa ittiin adda bahuun.

sababiin akka isaanii kennamu taasifameef ammoo akka isaan gargaarsa rabbii of biraa qaban dubbiin isaan dubbatan haqa ta'e ergamummaan isaanii mirkanaa'u gochuuf qofaa jedha egaan otuu akka isaan yaadanitti ergaan kun samaa hidhaanii raajiinsaan gaafatan kun osoo isaanii dhufe jarri itti amanuu dhabanii balaatu isaanitti bu'aa hafiinsaan qabani. sana booda balati sanitti bo walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta jada rabbin otu malaika sanitti bo sne du'a ni sanitti dubbate walla kana walitti qabne agar ma kanu li yu'minu kana manan inturre jada rabbin illa an yasha allah walakin aktharuhum yajhalun bayin sane kana wallalu male amanu tin qabanu

Raajiin sun hin dhufi dhufee ka'ee jirriitti amanuudhamnaan balaata itti bu'aa lafarraa duguugamu haa ta'uu malli jirri kana quban qabaanne gaafa ergamaa rabbi mallattoolee gaggaafatame kana deebisuu irraa yaanii deebiin kun deebi'uu irraa bubbulu carraa ittiin ergamaa rabbii sobsiiisanii muujiza fiduu dadhabee jedhanii. nama biratti fudhatama dhabsiisan taasisaniitu maal gaafatu amma raajii dhuma barbaade haa ta'u duraanillee sii daangessinee kana kana godhi jenne amma ammoo raajii barbaade haa ta'uuti nutti agarsiisii jedhanii kunis maaliif barbaachise akka argaman rabbi raajii sana fiduu dadhabnaan ergamummaan isaa soba ta'e jedhanii beeksisuu barbaadaniiti. samboo darasiiillee rabbii alyi ss. salatu rabbiin kadhate akka inni mallattoo yookiin raajii kennuufiif rabbiin kadhate rabbiin addeessa yookiin ji'a bakka lamatti baqaqse tokko jabala abii qubeys jedhamu irratti bu'ee inni isaa isaasitti argame tabbi xiraa'aa kana gidduudhaan mul'ate cabaa ji'a lamaanii gidduudhaan mul'ate. rasul rabbi ilalaya jiɗani sallallahu wa sallam ilala ga kuno mu'jiza jiru ta garsisan shan ifa ni ifa-ifar tiye-roɗin rafi a ga boda kuni ni falfala tunuttun jita mai malayi siri nuttun goda ya kanu ta yi jeba Muhammad lullu na tufa kesa malayi Warra diida jirutti in godhu, warri naggaden biyya bira deftame, yero siin dhuftu gaafanna jedhani egane. Gaafa dhufan jernis e'yi argine jedhan. ta'u malee, akkuma jirutti, didde kufurishe irratti hafte. Egan! rabbini akka ji ni baqaqo! kun wanto dawa itti ane dhufu, ragaale, itti aini mo'ajizai itti ture. سنس معراجا في اسراء في معراجا توريه سجنتاكين اتانوتي اسراء في معراجا ننقلو الاتريب هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.